Ashama kam jirtu dawa tekenya kun media walaba satellite television Ethiopiati Oddeessalee torban kana kan simbrangu ana Addis Ababati Oddeessalee kenya ijo tibana filanne kesa nanno kibbe Ethiopia godina gofa ana gaze gofa tibalasi ganna lafa mudaten lakkobsi namota lubun darbe balama option tammi torba calusa himamajram dawut kana akatantu yatam Nano ki be Ethiopia gurina gofa anagazi gofa blasi ganna lafa mudate lekops namota lubunda be ibalama shan tami torba calu ibsame komishini ogan soda bala Ethiopia lamine gurina gofa blasi ganna lafa midami steger sinu mata esmajrachu ibsira jajili communicationi motuma komishini chaw ifachu akkebset balicha lamine ibajak ebqinyi sayra buko ibsira presidentin salork zawde nano ki be Ethiopia gurina gofa balasi ganna lafa lubu lamine derbe gedet agames ibsiru me minister Dr. Abi Hamad balasi ganna lafa kasara hama numudate baye gaddira jadaniru Dr. Abi balasi ganna lafa gofa mudate lubula mile Kenya heddu galafitera jenum balan kana hordofe koren itsabala federala bobbasu mida balangun kakkabse igresu kapsa jirras jadanijiru presidenti Russia Vladimir Putin barresan nabata murmota gamtomani Antonio Guterres lamile Ethiopia Kurina gofa lubunsani darban dadet agames ibsaniro angoni lamen kanne mati jaladwe jejjamin hawe jechun ibsaniro abati biyo tagamto mani kinde sat imenoma ocha ibsaba se ture refina mota ibalama shantamito wa argamu mirkanisu beksira dabletayen lakob sinamota du dandani ibbashango malajechun beksira lamile bala kana satlama kumato ko ibbashantan negesata tama barbaru kanjeril ochan daimen umri shani gadi lakobsan kumato ko ibbalama soddema gasuma dubarto to ulfa kumashani ibbalama sagalta mi sadi tan de ger barbaru sjerira manni mari bakabo to mota guya sadi kantro guya gadda biyolesas labse jira baki balan kun itikakabe magala fim finnera kilometra ibafu sadde tama fagatte kanargam joto dable motuma bi mit motuma kasmas namoni du deggar sitaysa akkajran imamejra Oddeessalee kenya tibana kesa mumme ministera dr Abiy Ahmed mari patle siyasa garagara wolin wajira isane tibana taysanin tipelef gara serqebe summat akadebiyof halimejeta akka ummef erun cerra kana tifayedum banan rokobira ummata tigrayef akasa tudu dendo akikachi saniru gama tipelefin serqebe summa durati debiyo male harate galmo akkan barbanis big sejram lutkana akatam tudatam minister mumme dr Abiy Ahmed patle siyasa garagara walin wajira sani tibana taisanin tipelef gara serqabe sumata akadebiyo halimjeta umu jirachu erun cerra kana tifayedum banna rakobra ummat tigray ratta kasatlu dendo akikach saniru gama tipelefin serqabe sumadura etdebi male harate galma akambar barne big sejra mumme minister dr Abiy Ahmed bakabota patle siyasa walin nimota hal waqta yala madura mari taisun sani ni adatama mari guyota lamadura taisanin nimota mari dura tasfa ratti fun imota fayda biyo lisaf hunda galeste rat waligaluf marita asfume akate mamira manicharat gafi manake sakani weta dibkenna mumme ministera dr Abiy Ahmed tibelev gara sirkabe summa takade bi falimejeta akomevi erun tawban narra kobra ummata tigray akasatlu dando akekisayru mun yakkel sow ndewdema mun yakkel habt ndewdema magemmet tichilallachu ያ ይወደመ ሀብት ለምን ሜጋ አከለቡ እንደቤ ቀበኝ ሜጋ አከመንጨ ትልማ ሙደንዴሱ ቀበኛ ፍልቡ መንጨ ኦሶ ሂንገም ገቢን አከሚቲ በዴሶ ጀሪን በዴብራ ፍዱ አዴሙ በርባ ሳሚቲ ኡመተቱ ሚደማ ይሮደብ ያቁመ ሲምቤክተን ሴሮታፎ ኢየሱስን ኬኛ ቲፔሌፊ ወሬ ሰፋካታን ከረሰ ቀበሳን ገልማውን ፓርቲ ሲረቀበስ አከታኒ ፍራ ለብሲፎ ኢየሱስን ቤክቱ ወቱማንስ ፌዲካባ ሰነድ ቦርድስ ማሪታ የሳሙትሩን ኒያደ ተማ ሚኒስቴር ሃቃ ቀለያ በርሬሱንሳ ኒያደ ተማ ቦርዲን ፍለኖ ወንቶ ተቁልቁሌሱ ካራስሪቴን አከይሳን አከ ኢሳኒ እየውዳ ሚያጣራው አጣርቱ ፕሮፐር ቦነ መንገድ እንዲፈቅደላቸው ያስፈጻሚው ስራ 100% ሰርተናል ዲፌሌቭ ጉዮታ ሙራሳ ከሰት ረጋይሳ ራበርባችሶ ሁንደጉቱን ቦርድ ፊለኖ ቢዮሌሳ ተካራት ገልማው ኢትፉዋ ከቀቡ ዱበተኔሮ ዲፌሌቭ አሁን ማድረግ ያለበት ምርጫ ቦርድ ጋር ሄዶ በ2 3 ሳምንት ውስጥ የሚጠበቅበት ዲፌሌቭ አመጎቹ ከንቀቡ ቦርድ ፊለኖ ብራዴሙናን ተርቦሮ ተለማፊ ሰዲግዱት ኮሚቲዋን በርባችሳ ሁንደጉተቹ ሴራን ገልማውን ያይሳ ግፈቹ ቆፋ ሪንታኔ አንጃለዱስ ጅብስ ወንቲን ጎዱ እንጅሩ ቦርድ ፊለኖ ዮፍ ዳቹ ባቴ ቲፔሌ ፓርቲ ሲረቀበ ሶሂን ቀባኔ
ilan urat tirmacus inendo, butum mas tauf cara hingkabu, malja cura ammas debine, gara waranat senu daja cura, debine war waranun, dubit senun, ra, wanti gudan serji jirame, wali galle, imi cafe gutacun, yai karasir kabesa tengge gefacun, partici gara sernasia saat debura. Unda or kangargaru tipe levi itan sudah pemata tigrai isa radar bemo unda kenya fayeda garu buah ini jal kaba tipe levi fitna abbatani ilalani karana gan akademi abdin kaba jasaon atakai tafas dalam ya meta I hope kom beluai tau wada salamai mengeri dalbi tasfadar gal waran ni tigrai jal kabe jota sadi boda sere kabe summa tipe levi bordi filan non hakamunsa ni ada tema oligal te warana boda afrika kiba pretoria tergaman letai boda sere kabe summa yang sa akademiu mut ma firara walin dubba jual kabusani dubbi himam particha obbo amanil asafa bbc imaniru ye cham sadar be manni mare ba kabo to mata po ye sa sera filan no ratta ise kesa gare siasa okoro umna rat hundai adem sa akapart tigal mau ifat kankau lab sunsas ni ada tema Atau malay, poyensa seraf lan nota esame. Akami kantoe tipe lef abah serak abis seraik abuti akka debut. Oso intane hala adaten akara tigal maura kanisan nandes tau ob amanuel imaniru. Poyensi tas esame kur lagas me torben sa diboda minister reakat ali abor di filan noti barresen tipe lef hala adaten. Akka parti siasa tigal me so akka rendamu kafati terusas nyari tema. Minister reakat ali a dokter Gedeon Timotius malate esame. Kanan gafikan yesi tipe lef garu akara tigal mo September bani obbo Emmanuel dubatilo obbo Emmanuel yero darbe gamagama rawi wali gala Pretoria marsalam mafa wayta gefame imasere kabe summa TPLF e akature eraniro gamagama ture kana ratti TPLF akarat galme so sontane sere kabo summa satti akadebi gochu barbachisa yanni jadu ke etru kasaniu imakana hanga sadasa dofotte motumma Ethiopia walin dubachun fala akargatu kallati kamusa ibsaniru Oddeessa keenya tibbanaa kan biraattiin dhaabbanni geejjiba galaanaa fi loojistikii bara 2016 qormaatilee biyya keessaaf alaa garaa garaa keessa darbuun bu'aa taaksii duraa birrii biliyoona 8.86 argachuusaa ifoomsee jira. Bakka kana akka ta'utti yaadatama. Dhaabbanni geejjiba galaanaa fi loojistikii raawwii hojii bara 2016 irratti miidiyaalee ibsa kennira. Ibsa kan kennan hoogganaa dhaabbata geejjiba galaanaa fi loojistikii Dr. Bariisoo Amaloo dhaabbanni isaanii bara 2016 galii birrii biliyoona 57.14 argachuu himaniiru. Jalqaba galaanarra meeshaalee geejjibsiifne miiliyoona 4 kana keessa kan karoorsine miliyoona 4 ta'u miliyoona 4.5 geejjibsiifnee jirra. Kabara dheengaddaa irraa yoo laalu raawwiin isaa persentii 30 guddatee jira jechuudha. Kana alattis immoo taaksii dura bu'aan arganne meeqa ta'uu qaba jennee karoorfanne 6.7 ture biiliyoonaani 8.86 biiliyoonaan galchinee jira jechuudha. Inni kunis persentaa 100 ol raawwaniira karoora keenya. Hujii kana hojjennu garuu tooftaa fi mala garaa garaa fayyadamnee jirra. Bakka ga'umsaa keenya babal'isuudhaan, gabayaa keenya barbaaduudhaan, wadaba kam yoo dhandhe meeshaa arganna, wadaba kam yoo dhandhe gabayaa arganna jennee hujii guddaa hojjenne. Ejjentoota 30 ol qabna isaanitti fayyadamnee karoora baasne ejjentiin hundi bu'aa qabeessa akka ta'u. Ka hojii nuun argamsiifne, ka meeshaa fe'insaa nuun argamsiifne ejjentii miti maqaa qabatee taa'a jennee isaan irrattis dhibbaa gaarii goone jechuudha. Hujiin kun hojjetamee bu'aan kun argamee jira jechuudha. Kan biraa bu'aan kun kan argameef tokko baasii xiqqeessuudhaan. Baasii meeshaalee garaagaraa kan oofisaa, baasii bulchiinsaa kan garaagaraa kan gadi buusuudhaan galiin keenya akka dabalu. Waan barbaachisu qofa oopereeshiniif qofa baasiin akka bahu, hojii oopereeshinii bahuu qabu jennee qaban fakkeenyaaf meeshaa fe'uudhaaf qarshii kafalla. Markabaaf kan hojjetaniif kiraayii warra kafalluuf hin kafalla. Kunneen baasiin oolle. Baasii ooluu qabu garuu oolchine efficiency keenya ol daballee jirra. Effective taanee jirra jechuudha. Kanaan alattis dolaara biyya alaas biyya addunyaa irra naannoo hojjenna waan ta'eef 356.2 miiliyoonaan galchina jennee dolaara 400 fi
kudashan milion angechuda milion dibba furi kudashan tu kasu domi afur galchina jira asirratti sujin guddan hojetame jira yechu alika batama adunya kanen akka waran rashaf ukraine waran hamas israel akkasuma sochi ida toni usigalana dima rattaisen qormata tawu erun dabbatichi filanno wangara gara fayedemun hojemil kaina hojjechu ibsani jiru hojin kunnen normally hala adunya rakisata efi woltata ekeset karra watameda kesettu rakko galana dima wojji walqabate yero amajif loltoni menisha huti rakko markabota range sajiran doni range sajiran kana walaltan kesettu ka akamarisk cmc kajinu kunnin bae challenge ajiru kras iradeemu disani karabra nana ajiru karadabu africa filatani wada basani ratti fayedama ajiru yero amma kran suni mod erina qafa achinanna wonsu erina sani mo gatini fe insas dabala dema gatif isa dabal wajinis rakkon qala se jirenya sa dunya hin kunnama kunin nus nuntu kuyechu ndande malif markaba ke nan qofo sontan kani bi alatis craft anne tifayedamna wanta f wor kira rafu anusun gati gudawal dabalu lamata mo kalanu demnu kunnum basu wanta f kalan kun soda na genya qaba asin indemnu sun jedu meshan ke naka asiran ufu qaf garabra da qudan basin tanef satila so challenge kanas kara itinfuru dandenu lalle tokko doni wankeny markabota kenya chula isani fayedamu kudan qamna isan sun kafe udandan hammadan dana kafe an galana dima irra ugane akademan fidani akamesha biya kenya barbay suka kata o kan akagalchan guratu rejibaycho kumbuwa qabe sun sai sejira so one is nugargare hammamat rakon doni kenya raga injiru so kanamo akacharra gari tfayedamne huji kanu gechu qamna yenne humna ken barakanas dabalu qamna yenne demnera kun rakon lolli rashia bi kuren jiddu tijiru meshale achi duf garas demus irati iba gudda ge sejira nu adunya bira qofanta nulle dabala tejiru so jirenya akami auta ejira gati mesha ka dabalu ejira kanar rawo kanu challenge kantane kana walqabate ruti ke nagara bra ka fayedam optioni gara bra kalal wada bota gara china fageni kamanis ne akachi tojjan tane jira kananimmo oso kanan hin dadabin dandabane jira ichu gaba ke nawan karabra jujjiref gamsa wada ba ke nagara bra wan jujjiref huji rakko kan yelalle bawurande ne raichu so bayake satis meshale kanin fe udaw darbe ta ofa ke sattu granano amaratif nanole rakko nagenya darbe jil urat yogesin logistics irat bobba irat rakko ngudan kunamatu rejila so isakana simmo motuma nanole wajinis motuma federal wajin qindawudan konkulator nikein egum sargatani akasochan gochudan ferin qotebula kenya simmo akamidam ngone raitu ta onkun rakod alat akagalbune 100% bakarako nagenya njira gaera 85% nanu amara gaejira amma kahaftumu tibana egum suman cimsine hingesinaf kanaf kunis nundamne gechura barakuma lama kuda jaati reformi wali gala egalame cimsun kayajile abati jakkenu digitale sun dendeti fiom sa dabalu fi terminala balli sun gali gudisun turtime shale geji famani bufata doni jibuti tru tikkesun kallati tanu do ifsaniru ورانا كابا ايتوبيا وغوتا لكوف سياسيتي دايمن تغغوتيف شمرن نانو تغراي فافارتي ميتان انغن انجد امنيف سات لموساني قردو نان چرت ايفتي تبنا ايفو ميجرام لوتكنا اكتان تلياتان ورانا كابا ايتوبيا وغوتا لكوف سيغغيف مي دايمن تغغوتا شمرن نانو تغيا فارتي ميتان انغن انجد امني سات لمو قردو نان چرت ايفتي دابت جندر ادونسنس گلوبال ایویدنسی تایسن بیکسی ورانا کابا ایتوپیا رولیسا برکمل مافر لمای گلی فگوتو لکوزن می دانگ محواس ما دینگ دیسیا سا بلان ارگکی سومی سی بود ولی گلتے پیرتوریان تاسفمن تومورار گچونسا کیاد تمودا ورانا کنا کیس نا نوری تگرای امارا افار رجریس لولا کنا کیس کان رمات یتو ورانا کنا کیس نمونی کومری بسدیانگا کومری بسدیدی تان لبون سان دربون نیتل ماما ورانا کابا ایبیتی گگی فمی دایمند رگ گوتا شمرتی دا قبسی سیلاچے قرونون قرتمی کدی فگینیان کاو وانتی بیکمو جراتو باتوس
Kornut abban gender analysis global evidence barakana gese midahaman anjanamni kutala wasa kanni ratti gausa ifum sera kornojal ka barafaranjota didama didami fur nanno afari tigray nade adadda gesen argannu argate midan kutala wasa kanni nikakabe baye ulfata to borkena abba dabata gender analysis global evidence bakabu ayitopya batariru especially nanno tigray tifi afar kesatti bidan garagara ni jolle shamarani tifi dirga gotarange guddada dubarto taranisi tokofa barumsa walqabe yero baye daf manni barumsa cufama wan turef ijollen kana mana barumsa demun dandenye erga mojiti walit buun kuno kallolli kuni abate mojiti ijollen kana mana barumsa akadebi an sochin ha godamu male ijollen baye inan karamana barum sadib undandenye kana mojuti tokofa ijollen ira mahtin isani wan iyo manif konis morakna gudda ke sawan jiranif hojja kafalti barbaduf gara biradi mani hojja kafalti nanno sani jiran kun mojuti garabiy alatit de mani hojji barbadu rajirani ijollen dubartota mojuti bayinan gara herumatti debi ani fe insani barumsaf qabo bayise gadibuye han ijolletis han warratis barsisa woni mojuti gimashin yero lolasan fakkenya fnanno tigraytti lolakee sawan turanif gimagna chitudu ani jirani kun mojuti madani mana barumsatti debi ani barsisun dandenye kanafu mana barumsa kees barsisa won jiru tiqowant ef ijolles irritti barsisun dande amne kanafu ijollen wan sirritti barannef mana barumsa gaddi san deeman mo dabala deeme jechada kar afaritti solalle afar akma bekamu hori horsi sarratti jirata yero lolasan uggatokof ummanni wan buqqani turanif ka iddo biratitti horin isani lon isani qabeyni isani undisatu hin fudatame ho kan mojiti jala caccabe jala bade kanafu gafa mana sanitti deebi an kun wan jiranif ijollen isani sammon isani hintuqame wade sammon isani hintuqame kanafu mano barumsatti deebi ani barachun dandeenye jechada to kokan karam biratinin galola kisa namni hindu'a dubartun moyti midda karasalati walqabe midda guddatu raga afarista e tigrais dubartun jollen shabarani baayen midda guddatu sanirage jechada midda kutale hawasa kana geke setti basu fojileno jetamajiran ga akantane obo warkenan dubataniro midda sanirage kana rakkana kana kesa basu daf sochin tukutu kwajiratu male gana faranin wan itin cimnef amarre dubartun baayen shabaran baayen ukuba sammutit saat alama jirani kunis indom gara of ajjesuti tande motu jira bas particularly kara afari tola le jechada garam biratinin fayyan walqabe nanno tigray ugga sadif tajajil fayya hinin abate hincufame hakimon injiran ture kanafu tajajila fayya argachu indende amne kunun samatati walqabe omtun jiru kanafu jiddu sankese jollin shamarani tan herumani sanin herumnes ogga sadis sankesetti umurin isani odongain herumu umurin isani odongain ulfat ani jolli argachu dende ani kun moyti fayyasaniti walqabef fudataman kamne rakkana guddata et argama jecha dumarratti gara qabeenyati walqabe akman durattede yero lolasan qamin ummata hin fudatame nibade akkat badi bay samin bekamu enyutu fudatan jira sunis bekamu namoni duran qabeenya gudda qaban qabeenya sadabani yeesataan yeesata ani namoni beela dufe ni dabale beel gudda jira beela sankeesa isani isa keesa samba sudafimo motumma fi miti motumma sochi ha godan male inni gaum gaamiti safety net anjidan sinjira inni sinjira garu innis gaawan intanef namon amarre midan nyaata dabudan rakna gudda keesa jirani echa alia wasa midan kana de gers barbaachate futun iddorat de bisun barbaachata us imale jiro ega kanu mal jenne tokofa yero iyo keesatti daddafani ijolle tv dargaggota sammun isani tuqame kana isan psychosocial support godamu fit isarajira psychosocial support in hojirachu bat ijolle garmano marumsatti debisani akkabartan godu namadiba
ijolli hojjirratti hirmaachisanii hojjechiisuun nama dhiba. Kanaafuu inni barbaachisaadha jenneetti yaanna. Mana barumsaa keessatti immooti maatiin isaanii waan hiyyoomaniif ijoolleen rakkina qaban. Kanaafuu school feeding programmii jedhan hancalqabamin jira inni babal'achuutu isarra jira jechaa jirra. Garan biraatiin immooti education material yookaan material ijoollee barumsaaf barbaachisu dabtara iskiriptoo waan akkanaa kun hin jiru maatiin humna hin qaban. Isa mootummaanis haa ta'u miti mootummaan isa gargaarsuutu isaanirra jira jechaadha. Akka fuulduraatti immooti lolli kun yeroo biraa deebi'ee akka hin dhufne nageenya irratti ijoollee barsiisu, nageenya irratti maatii barsiisu, uummata barsiisuu namarra jira. Uummanni waa'ee nageenyaa faayidaan nageenya qabu maal akka ta'e beekuutu isaanirra jira jechaadha. Godina Wallaggaa Lixaa sababa dhibee busaa jiruuf jireenya hawaasummaa isaaniirratti geggeeffachuu irratti yaaddoo qabaachuu jiraattonni godinichaa himaniiru. Dhibee kanaa to'achuuf mootummaan xiyyeeffannoo hojjechuu akka qabu gaafatanii jiru. Dhaabbata kana akka taatu dhiyaata. Godina Wallaggaa Lixaa sababa dhibee busaatti jiruuf jireenya hawaasummaa isaanii geggeeffachuu irratti yaaddoo qabaachuu jiraattonni godinichaa himan. Dhibeen kun to'achuu mootummaan xiyyeeffannoon hojjechuu akka qabu gaafataniiru. Akka jiraattonni godinichaa ibsanitti dhibeen kun yeroo ammaa haala yaaddeessaa ta'ee babal'achaa jiraachuu namni hojii misooma isaatti akka hin gaggeeffanne dinagdee isaa irratti miidhaa kan irra ga'aa jiru ta'uu dubbateeru. Buufata fayyaa bulchiinsa magaalaa Gimbii ogeessa yaalaa dhibeewwan daddarboo kan ta'an obbo Tsaggaayee Guutuu akka jedhetti dhibeen busaa yeroo ammaa haala hammaataa ta'ee kan babal'achaa jiru ta'uu eeruun akka buufatichaatti hawaasa yaala fayyaa kennaa jiraachuu himuun mootummaan xiyyeeffannoo hojjechuu akka qabu gaafateeru. Hojii gaggeessaan hospitaala waliigalaa Gimbii kan ta'an Lalisaa Mokonnin akka jedhetti hospitaalichi qorannoon dhiigaa dhiyootan sagalan darban taasise keessa namoota 21 keessatti 19 ol firiin qorannoo isaanii dhibee busaatiin qabamu isaanii kan agarsiisu himaniiru. Hanqinoota jiran furuu fi qaamolee dhimmi ilaallatu wajjin hojjechaa jiraachuus himaniiru. Waajjira eegumsa fayyaa godina Wallaggaa Lixaa itti aanaa itti gaafatamaa kan ta'an obbo Abrahaam Kaadee akka jedhetti dhibee busaa baroota darbee irraa eegalee qoricha keessatti bifa weeraraatiin kan mul'ate ta'uu eeruun dhibee kana to'achuuf hojii hojjetamaa ture tattaaffii dhibee kana to'achuu akka danda'ame ture eeruun yeroo dhiyoo dhibeen kun aanolee godinichaa hunda keessa babal'atee kan jiru ta'uu dubbateeru. Dhibee kana to'achuu akka godinaatti hojiilee hubannoo uumu irraa kaasee hojiin bal'aa kan hojjetamaa jiru ta'uu hawaasni illee dhibee kanarratti of eeggannoo barbaachisaa gochaa akka jiru dubbateeru. Hoogganaan biiroo fayyaa oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqalee tibbana caffee oromiyaa dhiyaatanii gabaasa raawwii waajjira isaanii wayita dhiyeessan dhimma weerara dhibee busaa yeroo ammaa babal'achaa jiraachuu kaaseeru. Dr. Mangistuu ibsa isaanii keessatti biyya keenya kanaan dura gosi bookee busaa tokko qofaa dhibee kan daddarbaa ture yeroo ammaa garuu bookeen busaa amala jijjiirrattee babal'achuun godinaalee oromiyaa garaagaraa keessatti rakkoo guddaa uumaa jiraachuu kaaseeru. Gosti bookee busaa haaraanis akka gosa bookee busaa duraanii bishaan kuufamee kan hin barbaanne lafa gogaarratti kan wal horuu fi mana keessa qofa osoo hin taa'in manaan alatti nama ciniinuu kan dandeessuu fi mallattoo dhibee kanaanis cimaa ta'uu kaasaniiru. Kanaan dura aanaalee oromiyaa keessa harki 68 dhibee busaatiin kan saaxilame ta'uu eeruun yeroo ammaa garuu parsantaa 91 dhibee busaa saaxilamu ta'uu kaasaniiru. Kunis jijjiirama qilleensaa waliin hidhata kan qabu ta'uu himaniiru. Mootummaan naannoo oromiyaa dhibee busaa ittisuuf to'achuuf xiyyeeffannoo addaa kenni hojjechaa jiraachuu Dr. Mangistuu himaniiru. Bittaa qorichaa baajata dabalataa ramadamu furmaata ka'aa jiraachuus ilaaliiru. Egaa hordoftoota keenyaa Oddeessaaleen keenya torban kanaa kana fakkaatu turanii qophiilee keenyaa afanii wajjin turte gaarii.